Guyyoota 8 keessatti daawwattoota miiliyoona 1n kan ilaalame. Donkey Tube ijoollee qaxalee keessummaan keenya har'aa Zeemaa Yaareed irra deebiin. Zeemaa Yaareed! Gidawa. Zeemaa Yaareed! Yoo. Na dhaga'i Zeemaa Yaareed! Dhufe. Intalittiin har'a biiziidha. Irra deebiidhaan na shubbisiisuuf egaa salphina ko. Mee muuziqaa sana naaf bani. Wayyoo. Keessummaan keenya har'aa Zeemaa Yaareed! Yaa Seetu, sagalee gadi qabee osoo na waamee barisan nagaa. Mee faccote amma maal jedhamta? Feemasii. Feemesiidha. Maarree. Seenaa ijoollee qaxalee keessatti namoota hedduutu si jaalate. Nama na ajaa'ibu? Ajaa'iba! Raajii! Donkey Tube irratti erga mul'attee booda namoonni hedduun kan si jaalatan maaliif? Afachu waan na dhungataniif kaa. Uffata akkanatti bareedu kana kan siif hojjete eenyudha? Elshaadaay. Fira keeti? Lakki miti. Obboleetti kooti. Obboleetti kooti. Keekii mi'aawu eessatti argama? Walloo safariitti. Mana keekii maali? Fageenya irraa yeroo geessu Haa, mana keekii argita. tole. Achi minta naaf bitee fiigaa dhufe. Miti. Nyaanni ni nyaatame erga jennee booda mee keekiin hoo maal godhama? Abduun nagaa isaatii? Abbaan dunkaanichaa? Nagaa isaati. Erga feemesii taatanii booda wal argitaniittu? Hin jiru bar. Sheekitu jira. Sheekii tokko sin jedhe? Abduun Itoophiyaa deeme. Itoophiyaa isaatti gale. Abduun abbaan dunkaanichaa biyya isaa Guraagee deemeera tibba kana. Kanaaf Itoophiyaa keessatti Itoophiyaa mataa isaa deemeera. Mee shanan kee hodhu. Wayyoo. Ni nyaatamte. Sitti haa tolu kan jedhamu eenyudhaan? Minteedhaaf. Erguma asii deemtee iyyuu jechuudha. Namoonni hedduun bilbilanii haasofni ishee namatti tola. Faaruu ni jaalattii mee nuuf gaafadhu jedhaniiru. Eeyyee. Ni dandeessaa? Maal kan jedhu? Galateeffama. Mee faarfadhu mee? Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Ameen. Qaxalee tole. Galateeffamaadha hamma bara Inumaayyuu akkatti moo? baraatti. Galateeffamaadha hamma bara baraatti. Hamma bara baraatti mootiidhaati. Hamma bara baraatti mootiidhaati. Waaw! Anumtu faaruu kana akkanatti hin faarfadhu. Qaxalee qaxalee qaxaleedhati. Kana qofa dandeessaa? Lakki ani baay'ee hin danda'a. Meerra naaf deebi'i. Yaaredii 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 yaaredii. Dhume. Dhume baay'ee waan nama ajaa'ibudha. Masaay maal siif bita? Rigaa ilkaanii. Sana booda maal ittiin goota? Ittiin rigadha. Masaay yoom yoom fa'idha kan inni mana keessan dhufu? Boru boru. Taattish mucaa eenyuuti? Ilma Askaalees Baaruu. Afachu boraatii kanan siif jijjiira. Hin barbaadu. Maaliif seete? Akka qullaa kee hin mul'anneef. Lakki. Lakki. Uffanni kee keessa akka Hin mul'anneef. barbaadu. Butaantaa godhadheera. Butaantaa godhatteetta. Araadaa jechuun maal jechuudha? Kan waa beeku. Kan waa beeku. Naannoo keessan keessa araadaa cimaan eenyudha? Yaareed. Yaareed kami? Abbaa koo. Baay'ee waan nama ajaa'ibudha. Daawwattoota keenya akka ijoollee qaxaleetti guyyoota 8 keessatti daawwannaa miiliyoona 1 argatteetti. Namoonni hedduun jaalataniiru. Zeemaa Yaareediin.